Ta lammataa, haala rakkisaa, walxaxaa, suukanneessaa uummanni keenya biyyi keenya keessa jiru ka torbaanota dabre kana keessa walii ibsaa turre. Isarratti marii goonee kallattii gara fuulduraa wal qabsiisuudhaaf. Akkuma argitan, akka paartiittis akka hooggansaattis kaleessas biyya kana karaan itti mootummaan ammaan gora jiru kun ittiin deemaa jiru biyya kana balaatti buusa, wal waraansa hamaatti geessa, diigumsa hamaatti geessa. Karaan kun gooddaa karaa kana koottaa akka wal isaan jedhanitti itti waywaannetti hidhamne. Waan biraatiin hidhamne beekame, waan biraatiin miti. Rabbii jaa biyya tana lolatti hin geessina, ummata kana waliin ficcisiisina, jijjiirama dhiiga qeerroof qarreen dhufe kana gufachiiftanii dhumaatii daran akka nutti hin finne jennee waywaannee sanii hidhamne. Waggaa baanuun hojjennoo keenya hin jijjiirre. Wal waraananii wal bitanii gaafa wanni nu jenne dhugaa ta'uu argan nu gallakkisan. Erga baannes mari'annee ejjennoon nuti fudhanne biyya kanaaf, ummata kanaaf, saba keenyaafis haa taatu sabaaf sablammoota waliin jirruuf falli jiru, karaan jiru lola dhaabanii nagayatti deebi'uu barbaachisaa jenna. Haasaa kanatti ka'ee gaafiin adda addaa ka'aa jira. Tokko lama irratti yaada isin ibsuun barbaada. Nagaan haa bu'u hoggaa jennu nuti humnoonni qawwee qabatanii qabsootti seenan dhugaa hin qaban jechuu keenya miti. San qofa osoo hin ta'in lolli haa hundi hamaadhaa jenneeti miti. Haalonni lolaaf nama dirqisiisan jira. Just war wanni jennu. Keessattuu yeroo dhiibbaaf roorroon akka malee hammaatte, karaa lolaatiin malee karaan bilaan jirretti lolli haalli itti seemamu ni jira. Dhimmoonni tokko tokko, keessattuu dhimmoonni birmadummaadhaan wal qabatan, dhimmoonni ayidiyooloojiidhaan wal qabatan yeroon itti furamne jiraachuu danda'an. Lolli biyya keenya keessa godhamu garuu lola waliiti. Lola obboleeyyan jidduutti godhamudha. Oromiyaa keessatti illee godhamu lola Oromoota jidduutti godhamaa jirudha. Kana liqimsitanii fudhachuu danda'uu qabdan. Tokko bitaa goree, tokko mirga goree kan wal fixaa jiru joolluma isin wajjin barattan, joolluma isin wajjin guddattan. Akka Itoophiyaatti soo fudhattan, warri wal fixaa jirus kan wal ficcisiisaa jirus lammii biyya takkaa qofa osoo hin ta'in ummata hireen isaa walirratti hirkattedha jechuudha. Wal waraansa waloo, civil war keessatti injifannoon argamuu hin danda'u. Keessattuu zabana kana keessatti yeroo humnoonni lola irratti gaaza naquudhaan beekaman heddummatanii dhufan kana keessatti wal waraansi waloo wal mo'achuu hin danda'amu. Akka ilaalcha kiyyaatti lolli yeroo ammaa goda Itoophiyaa adda addatti godhamaa jiru lola silaa godhamuu hin malle. It was avoidable war. Lola laaftutti mariidhaan, aangoo qabeenya walii qooduudhaan wal dhiiburra wal qabachuudhaan silaa furamuu danda'u gara lolaatti deemama. Kanaaf lola kana dhaabuun barbaachisaadha jennee amanna. Lola kana dhaabuu baannaani Oromoofis sabaaf sablammoota biyya saniitiifis hammaataa deema. Akkuma kaleessa jechaa ture, haalli Oromoon har'a keessa jiru baroota cunqursaa amma duraallee akka ammaa kanatti dhumaa hin jiru, buqqa'ee hin beeku. Hidhamee hin beeku, miidhamaa hin beeku. Lolli kun itti fufnaan garuu rakkoon kun, safariin uummata keenya irra ga'u kun dacha dachaan dabalaa deema jechuudha. Kanaaf wanni lolli akka dhaabatu barbaannuuf madaa kaleessaatirraa madaan biraa dabalamaa akka hin deemne, dhumaatii kaleessaatirraa dacha dachaan dabalaa akka hin deemne hanqisuudhaaf jechuudha. Kabira wanni waywaachaa jirruuf lolli kun itti fufnaan yeroo ammaatitti mootummaa wajjin gara gartuu shanii jahaatti wal lolaa jira. Lolli kun itti fufnaan. Mootummaa keessallee gartuu adda addaatu biqilaa mootummaa keessa wal waraanuu eegala. Kan mootummaa waraanullee dacha dachaan babal'ataa babal'ataa deema. San qofa miti. Humnoonni biyya alaa yeroo ammaa biyya san keessa seenanii gartuulee wal lolan gargaaraa jiran kan durii caalaa baay'ee baay'ee. Lolli kun itti fufnaan garuu dacha dachaan guddataa deema. Kanaaf lola kana dhaabsisuun wal waraansa hamaa funyoon isaa hin beekamne ofirraa hanqisuuf nu gargaara jennee amanna. Waan biraa, lolli haa dhaabatu hoggaa jennu, akka paartiittis akka hooggansattis, lolli kun kaayyoo qabsaa'onni Oromoo kumaatamaan itti dhuman, hawwii uummanni Oromoo bilisummaaf qabu, misoomaaf qabu, rakkoo keessaa bahuuf qabu hin gufachiisa. Daaraa godha jennee waan sodaannuuf. Uummanni keenya maaliif qabsaa? Sirna gabrummaa keessaa bahee, hiyyummaa sirni gabrummaa keessaa bahee san keessaa cabsee of danda'ee jiraachuudha. Mootummaa isa dhiitu osoo hin ta'in mootummaa ofii fudhateen buluudha. Eenyummaan isaa dhiitamuu osoo hin taane eenyummaan isaa akka kabajamtuuf. Kanaaf qabsaa'e, kanaaf miti ijoollee. Obboleeyyan keenya kanaaf wareegamanii miti. Lolli kun itti fufnaan garuu uf hin sobinaa Oromoo. Warri as jirtanis, warri bakka biraallee ilaaltan. Lolli kun itti fufnaan, nagaan deebi'uu baannan, humnoonni adda addaa, lolli baay'een naannoo san godhamu gogaa qeerransaatiin godhama ni beektan. Lolli kun itti fufnaan hawwiin sabni keenya qabu nagaan jiraachuudhaaf, misoomee jiraachuudhaaf, aadaa fi afaan isaa guddifachuudhaaf, mootummaa isaa ta'u filachuudhaaf carraan inni qabu guyyaarraa gara guyyaatti guyyaatti dukkanaa'aa deema. San qofaa mi beeku. Wanni qabsoofnee fi qabsoo biyya ijaaru isa nation building struggle. Lolli kun itti fufnaan tokkummaan Oromoo laaffataa deema. Tana gurra kaa'adhaa. Tokkummaan Oromoo laaffata, gartuuleen wal waraanan baay'ataa. Akeenyii fi xurreen kaleessa abboonni keenya irra deeman irraanfatama. Xiiqiif haaloon hoggansa jidduu jiru babal'achaa. Jallina gowwummaa hoggansa keenyaatii fi summii humnoonni alaa facaasaniin tokkummaan keenya daran laaffachaa, tokkummaan Oromootii fi Oromiyaa, sirni federaalawaa fi dimokiraatawaa walqixxummaa uummanni keenya hawwaa ture sun laaffataa deema jennee waan sodaannuufi kan kanarratti wayi waan nuuf. Kanaaf uummanni keenya kan Faransaayis, kan biyya alaa jirtanis, kan biyya biraa jirtanis, hamma danda'ametti rakkoo uummanni keenya keessa jiru, uummanni keenya Wallaggatti, Gujiitti, Shawaa godina sadii afur keessatti, godinoota garaagaraa keessatti rakkoon uummanni keenya keessa jiru kun daran babal'ataa akka hin deemne ittisuudhaaf, qaamonni wal waraanan mootummaarraa eegalee lola dhaabanii saba keenya, ummata keenya, ollaa keenya, hayyootaaf abboota keenya baraaranii dukkana ummata keenyatti as deemu kana akka nurraa dhaaban waamicha nu dhiyeessinuuf akka deeggartan isin gaafachuuf dhufne jechuudha. Amma na eegan jee booda tanin duraa sanitti isin deebi'a. Hamma dandeenyetti biyya nagaatti deebisuudha. Hamma dandeenyetti duuti ummata keenyarraa akka dhaabattu. Hamma dandeenyetti wal waraansi saboota keessatti dhoo'ee ummata wal ficcisiisu deemu kun akka dhaabatuuf beekumsa qabnuun, beekamtii qabnuun, sagalee qabnuun lallabuu, waywaachuu, fala ilaaluu itti fufu. Isin immoo uummanni keenya biyya alaa jirtan akka sabaatti wal danda'a. Tokkummaa keessan cimsaa. Aarree jettanii jallaan tokko ganda keessa tokko keessaa ka'ee ganda biraatti arraba yoo dheeresse, abaaramaan tokko amantii takka keessaa ka'ee amantii biraa irratti xurii yoo kafaalu taate, nama tokko jallaa Rabbi abaare tokko haadhaaf abbaan abaaran jecha ganda biraa irratti duuluun, amantii biraa irratti duuluun gonkumaa barbaachisaa miti jechuudha. Kana dura dhaabachuu diduu qabda. San qofaa miti. Qabsoo sabummaati kan gaggeessaa turre. Akka sabaatti roorroo hama, miidhaan hamaan sirnoota dabranii nurra ga'ee jira, ammallee ga'ee jira. Garuu xiiqii qabnu, aarii qabnu, madaa qabnu san akka itti ibsannu of eeggannoo guddaa gaafata. Biyyi sun dhoowweetti sitti hima. Keessattuu wal waraansi saboota hamaan deemaa jira, dhufaa jira. Kanaaf hoggaa wal geessanis, hoggaa kophaa jirtanis, waan saba biraa xureessa, waan saba biraa dallansiisa, waan hariiroo Oromoo fi saboota ollaa jidduu jiru hammeessarraa akka of qusatattan isin kadhachuu barbaada. Nu qabsoofne gabrummaa jalaa bahuudhaaf, roorroo jalaa bahuudhaaf, sirna dimokiraasii uumuudhaaf, haqa keenya eegsifachuudhaaf, eenyummaa keenya guddifachuudhaaf, afaan keenya guddifachuudhaaf malee saba biraatiin wal fixuufii miti. Wal waraansa saboota jidduutti godhamuun sabni injifatee bahu abadan hin jiru. Hundi waliin kasaara jechuudha. Kanaaf akka daasporaatti bilisummaa guddaa qabdanii social media adda addaa irra fayyadamtanitti saba keenya jidduutti tokkummaan, wal hubannoon, walii tumsuun akka jabaatu, saboota waliin jiraannu wajjinis gadoon kaleessaa qotamtee kakaatee uummata akka wal fichisiistu osoo hin ta'in, gadoon kaleessaa, madaan kaleessaa akka fayyituuf, akka wal dhaanamtuuf akka irratti hojjettaniin isin gaafadha. Warra Faransaay hedduun isin jaaladha. Biyyi Faransaay tun biyya jaalalaati jedhanii, jaalala teessan isin haa cimsu, jaalala teessan isin haa cimsu, galatoomaa isin jaa.